Imbaate amma siini bakkee baate hin deebiti. Isiin ala baate. Arimee gurree dhagaa deemteerti. Ahaa hin deebitiire nan dubbi qabanii warmee koo. Dhagabeetti deemiti yoo isiin heerumteerti baala sidaarii taate waasituu diidoodooritti si kadhadhuui. Ayyee sharmee koo bareedduudha kanuma isinirraa baruufane ishee nagaadha miti isin garuu harmee koo. Fayyuma keenya ilma koo balleessa malee ani balleessa hin qabu. Ilma koo konkolaatii. Harmee koo balleessaan akkuma isin jettani ani wannan isin kaleessas immoo yeroo aniif isin wajjin jirru akka nam tokkotti naa gorsaa turtanii yeroo isin bira isin maatii bira deemna jedhus immoo gaafa qarshii 500 irraa dabarsee jedhu gara akkaawuntii kootiitti ofii keessaniif isin naa kadhattaniittu balleessaan isinis miti anumaaf isiidha harmee koo. Lakki maa harmee koo isin simtaniittu gaafa isinitti dawwaltee akka kanatti birriina gara fee maaloodha jettee isinitti mattu isinitti dawwalee madheera isinis akka nam tokkottis naa gorsitaniittu waan si jaallatuudhaa fi qarshii kee nyaachuun miti jettaniis immoo naa gorsitaniittu miti harmee koo gara keessanii wanti badhe hin jiru. Nama dubbadee amma baasa yaareen makoodiisi amanasii danda'ii otu sobbarii lafti hooshiin murteenaa duukadhuma koottuhu silaa beekittaa siin jennaan sillaa jettee daandiin nan dabarsuu mee'amee jettee. Harmee koo maal seetani beektu ani dhufuus immoo nan dhufaa maatii koo qabadheen dhufa jennaan isinis isin daawwaltanii bakka birraa wayyaa birraana bari'uu jennaan hin dhiibne harmee koo yeroo isaan. Ka birraana bari'uun jedhe ka waa namaa ga'u malee akkanumatti isin jedhanii kuma mana duwwaatti nama waamuura ilma koo. Ani akka rakkootiin hin namne ka harmee koo an dhufuudha ennaani maatii koo qabadheen dhufa jedhee isin mari'annaan isin birraana bari'u ennaan an dhiiseen yeroo isaan. Ka egaa immoo silkii cufatte suruma isaatu yoo furfuuroo arraba walitti haasa'uu qabdanii akkana naan jedha akkas naan jedha jennaanani dabira sittureeshii soosii barachuudha Addisabaa dhoote jechuun achumaan bakka amma gaa'elli dhufee gaa'ela jechuun immoo qalbii miti akka keessanitti otoo hin ta'in hunduu gaa'elli qittuma garuu amma moo seeran dhufnaanaan ani taa'ee heerumsiifadhe gaa'elma koo baay'ee itti kadhadhe maal godhu Harmee koo maal seetani beektu wanni isin bira dhufuu na daangessee jedhe isinis jirtu yeroo silkitti haasa'u isiin arrabsiti ani isiin arrabsa kana keessa wannan dhufuu dhiise duraan immoo nan dhufaa jedheen iyyuu isinitti dawwalee himee jennaan birraana bari'uu birraa dhuftu amma dhufinaa naan jettanii naan kana yedduudhaan isiin nan deemaa jettee ofiisiitiif kaatee utuu isiin nan deemaa jettee ofiisiitiif kaatee. Utuunan kadhadhuu haala qabeessaan deemnaa maatii bira saala qasee karaa barbaachisuun deemnaa yoo kanan taane immoo yoo amma maatii bira dhaquun nuun mijoomne immoo shaanxaa kan ariifuuteen deeminiiti shaanxaa tokko waan anaaf si barbaachisu waan maatii barbaachisu fuunedhannaa jennaan isinillee akka kanatti kottuu jecha isaa dhaga'iitii jettanii jennaan isin didee yoo mi'a koo fudhadhee dhufu malee jennaan anoo maalan godha sharmee koo kanarratti. Adumaarum beeka waan isi wal gootaris waan isin walii taatarisi rabbii fi situ beeka malee ani maalan beeka ilma koo adumaan tokko qabu amma immoo dhoodumaachi seettee soosii jechutti barachaa jirtu gaafadhuma keessa jaarsi dhufee ani immoo na barsiisu isinillee diddeertiin immoo seera san akkaman godha jennaan ina baarramti bareeduma didduu isinis immoo seerii dhufnaan seeruma durbaas itti eenyee heerumee jechaadha. Bareedduudha garuu harmee koo ana wanni na gaddisiise maa inni beektu ani isii baay'een jaalladhaa hin beektu isinis yeroo masfineen dhukkubfatus an akka nam tokkootti qulqullummaan onnee kootiin jaalladhuudha isanni kulaalitti dhukkubfatullee yaa haadha manaa jirtu isinis yaa haadha manaa koo kulaalittii koo tokko baasee nan kennaafi kulaalittii tokkoon jiraachuu hin danda'a maatii kootti isin mudhosseen kennaafiin jedhee itti mari'ataa ture jaalalanii. Isan masfinee wajjiniin akka sana cinqame hin beektu yeroo sana na bira jirtu waan ta'eedhaaf isan akka kana wajjin cinqame siin dagattee garuu heerumuun si baay'ee na gaddisiise beektu harmee koo. Akka gaddisiisaree beekama tokkoffaa jira isheen otoo bineensa duubuma kaattee dhuftee lakkee waraabessaati wajjin hin galtayyaa ijoollummaan siin jedhu sani. Ati maal gocha kara biraa deemtee kana dirasiifi waa hundarraan geechee anaana boochiftee qoricha dirasii na fudhachiiftee
Olee mana ba'ee mana gallakkisee numtuyyuu amma barbaadamee banaa sanaa akkam jedhee midhaan qoricha dhugee nafeen qoricha irraa sarrafee waa baay'ee muudatee balaa keessanii jechuudha. Armee waa tokkotu jira beektu wanni kun anaaf si jedhuuti yookiin takkaa guyyaa tokko hin beektu qalkan tokko illee isiin kaateena qabattee jennaani kaateena qoboracaateena qabattee isinitti dawwaltee saatuma sana isinitti dawwaltee halkan rafiitti irraa isin kaafnaan maal inni isiniin jedhe isin amaanaanatti kennitani ani mucaa itti bu'aan jiru isin abdii koo daraanaan jettanii jennaan mucaattis rukutaan jiru mucaas itti bu'aan jiru jedhee isinitti meenis sabreessaa ture mitakkaa mucaa keessanitti wannan rukutee wannan cabsee wannan madeessee isinitti erge jira amma akkasiin beektan ofuutuu sinna rukuttuun ofii kooti dhiisaa ture hoo. Mama maal majira mareka mama kurti kai bari ka te mo bideng ke si bapu bideng ke si ayadu rabbi amma si ay bishu ana amma sadu maketi yo dukta singidu botan kan wa bekto zum jetera hote silla gote yare ke kite madu jette nalla go wa kan jette ena rabuste singetu so firma ko Yal bakka armee ko bareedduudha ishi nagaa naa bulaa isiniif han dawwalaan badinaasin. Yaa'u sagaleen. Sharmiko. Tokkummaa. Sagaleen kun dhageessu. Sagaleen isinitti dheeressa. Dhagaan jiru bar mataan Kun naan dhagaan deemee jirtu sagalee. Mataan. Ijoo sagaleen kun jiru. Jiran jira mudama. Jira ijoo sagaleen kun. Jira tokkummaa. Heerumtii fadha jedhanii dhageera. Maana dhaga'uu dhabde iyyaanoolee. Okay, silan jiru ijoo sagaleen kun amman iyyaa ture. Harka dhahee harki iyyuu na dhukkube. Dhiifamaa garuu. Laa ilaa dhiisin. Okay. Waan anu badhe qaba. Amma waa tokko si gaafa. Gaafa du'aan barbaadde. Gassirra nama laabaa Itoophiyaa qabu bannaa taachuu nama laabaa Itoophiyaa qabu gassirra barbaadaaf laagalchaa maanii nama jedhu gassirra barbaadaa modii taroochi. Sultaan gassirra barbaadi maanii nama jedhu alaabaa Itoophiyaa qabu. Argadheera nu kwaa'e. Maanii jalqabu warra jira kunooti niitorkii gadheen naanna didee na gargaaraa modii taroonni. Ishi viidiyoo bara dhumaan eekka ol galteen. Amma ishi mee furmaanni kee maani heerumteetti jedhaa jiru furmaanni kee maani. Anammo furmaanni koomo. Ilma namaa jechuun gaararraa guyyaa keessaati siifa galu. Gaafati malkii gaarii birrii gaarii qabdu si wajjin jiraata. Gaafati dhabde sirraa fagaata. Furmaanni koo nama miti rabbii koo tokkicha siifa galu. Siif galee tokkummaa. Na dhibde amma fakkeenyaaf siin illee kennadhee siin jedhan qoy sagalee wayii si dhaggeeffachiisa. Ijoolleen viidiyoo mul'ate kunis haadha warraatu. Tokkummaa. Akka aadaa kiristaanaatti tuuni kan namaa jiru eerumuu namni kun danda'a yoo ta'e kana biyyitee naa bartaa isa waa'ee abbaan isaana rukutee naa baruu dandeessaa waan sadan kana garaana nyaataa isa waa'ee birrii 500 sana dabarsee daqiiqaa tokko nan dhufaa dubbatu. Naa qulqulleessuu akkati naa qulqulleessitu hin barbaada. Siif galee. Ayya. Kapan nih Sodo? Okay. Coba kam jirtu. Kulonna kabe sorry. Kanas haadha warraa saggantee sa viidiyoo jiru kanas kan saasi duraa duubaan kan ilaallu ta'a hin finna yoo dandeenya kan saasi haadha warraatiin ganame ka viidiyoo jiru kunis waraabbachuu barbaaddu biti manansarrii godheen isinitti himaa ka gajjallaa jiru kunis haadha warraa isaatiin ganamee jira sagalee walitti nan deebi'a ijoolleen dirbaa ijoolleen kun garuu ijoolluma keenya oromoodhuma keenya ijoolluma keenya
gaatiraa kana keessatti jaalalli baay'ee lafa bu'ee deemaa jira wallaahi onnee qulqulluu qabdanii qabnaadha malee qabdanii miti onnee qulqulluu qabdanii miti tokko waan taaneefi qabna onnee qulqulluu qabna fiqir iska maqaabir isa jedhan sana akkuma si ilaalaa jirtanuu inni gargadii si maaneen maalti isa mudatee ka jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Namni immoo miyuutii irra jirte itti amma innaan dhiyyaa olee waa istaappii naa barreessite baay'ee galatoomi. Abbaan taate galatoomi achiin argeesii waa argaan turre. Abdii amma furmaanni kee maal si gargaaruu itti waa'ee jaalalaa kana irratti mee sagalee tokko bana qoy. Sagalee heerumtee itti dhugaa waaqaa naan jedhantu jira. Dhugaa waaqaa jennaa immoo namni nama. Tokkummaa koo. Qoyme. Sibbintoo wayii jedhamu. Sibbintoo wayii. Isheen natti dubbattee turte sinamanu armeen kee moo armeen kee jedha. Isa eenyu godhee kaa. Yeroo tokko sagalee anillee waa'ee heeruma ishee gaafadhe dhaggeeffadhu. Waa'ee gaa'ela ijaarrachuu ishee kana shakkiin qaban ture armee sina nama nagaa. Isheen natti dubbattee turte sinamanu armeen kee moo armeen kee jedha. Armeen kiyya immoo nan amana waan armeen kiyya naan jette hundayyuu nan fudhadha. Armeen koo armeen kee moo armeen kiyya dhan jedhee itti mucayyootti jechuudha. Isatu jedha. Anas akkas jedhe waan armee walitti deebisuuf yaalleeti hangaa'ila biraa qabate. Yaalan jira zundoo yaalan jira gaana naannoo jedhe bakka eeqada sirriitti manataa sa'ee kootu maaloo kootu jaareen gahinaa ilma kootu waan jedheen baafa biraa jechuun godheetu bakka fiiksina jalaa cufatee ani keessatti nalliisee isheenis bakka amantaa qabdootuma waldaa deemtu akka binaana jalaa taate sirbayyuu akka qalbii ta'uu barbaadde amma gidduudhaan immoo. Akka qalbiin ta'u jechuun xiqqoo miira keessa seentee. Kadhannaa barbaada jechuudha sammuu ishee afaan oromootti yoo isin hiike waldaarra deemaa turtee jedhan. Kana jechuun afaan oromootti isin hiike jechuun kadhannaa du'aayii isa jedhan sana barbaada jechuudha. Irra deebisee isinii banaa. Yaalan jira zundoo yaalan jira gaana naannoo jedhe bakka eeqada sirriitti manataa sa'ee kootu maaloo kootu jaareen gahinaa ilma kootu waan jedheen baafa biraa. Jechuun godheetu bakka fiiksina jalaa cufatee ani keessatti nalliisee isheenis bakka amantaa qabdootuma waldaa deemtu akka binaana jalaa taate sirbayyuu akka qalbii ta'uu barbaadde amma gidduudhaan immoo kinoo jaarsa erganii maal godheen deebi sana jalaa baaruu laata jedhee sanan kinoo gaa'ela kana beekteen isin hin jedhe. Okay, gaariidha. Gaa'ela eega ijaarratte gaa'ela gaarii isheedhaaf godhu sila walitti deebisuuf yaalii qabna turre nutis. Eeyyen. Jarreen walitti fidee dubbachiiseen ture. Gaa'ela qabadheen jira sasiin jette dhugaan seene kanooti. Amma akkam ta'uu danda'are? Amma gaa'ela qabattee jettanii akkam ta'are? Oromaa gochuun danda'amu innis kan carraasaa barbaadu isheen carraashii qabattee. Armee waa tokko armee waanan keessa kiyyatti si shakke tokko si gaafadha wama dhuma. Haariif dallansuu fi jetta immoo dhugaadhuma waaqayyoo bultii ijaarratteetti. Gaa'ela biraa qabatteetti. Haarumaa fi dallansuu fi haariidhuma irraa qabdanuu fi gaa'ela qabatteetti jettan immoo dhugaadhuma isa waaqni sin argu qabatteetti bultii. Dhugaa waaqaa immoo kallattan kan deebisu jedhee taa'anii jaarsi bahee kallachi bahee miijjan bulee dhuguma heerumte hirkisuunis duraanin kadhadhe ka duraan ilma koo jedheen dadhabe. Okay, ishi baay'ee gaariidha armee ishee galatoome kanuma hubachuu fi bakka ulfaadhu. Waaqa isaaniitiin kakatanii dhugaa waaqaa kennadheeraa jaarsa bahee caffee kuccitee caffee marga qabate jechuudha. Marga sanuuf jennu jechuudha. Tokkummaa koo kanarratti wannan jedhu armee si jala takkaa bilbilan cufanne. Armee si jala takkaa bilbilan cufanne. Hundaa'umi duraan isituu sin biyya ormaa jirtus kaardii daataa ji'aan akka ni jalaa dhumeen ofii kootiif waan arge godhaafi siif galee.
isan mallee isa na bira jirtullee jechuudha. Waan isaan rakkatan waan maal rakkattu jedhanii na tasii achi gaafatan siif galee. Damma bitee fi haadha siitiif gaafa siin deemtu tokkummaa damma kunoo damma bitee fi damma kiiloo meeqa armee keetiif fuudhi dhaqee damma bitee lafa keenyaan bar damma lafatti gartee irra jettee dabarfattee lafatti dubbootti dhaateef darma wallaahi rabbiin koo shaahid damma adii bitee fitiin buna qalabee fi saxxammaadha. Waan tokko sitti handaa fi wanni natti ta'u jaalala jechuun tokkoffaa waliif hoogganamuu wal dhaga'uu fi wal danda'udha. Jaalalli dhugaan jalqaba. Ati jaalalli kan jiru sisteesii gidduu wal dhaga'uu wal danda'uu fi waliif abboomamuu wal kabajuun hin jiru yoo ta'e jaalalli kanaan ala akkamitti nama qaba maalirraa nama qaba fakkeenyaaf bifa laalee nama qabamoo maali gaa anna dhiban akka kiyyatti gaa akka gootanis dheeraa wal danda'uu wal kabajuu wal dhaga'uu fi eeshi. Jecha lama deebii tokko siif kennu. Tokkoffaa irratti wanti anaaf si adda baase wanni onnee ishii kana keessatti dhaabbatee anaaf si adda baase siif galee waan tokkotu jira. Garuu akkuma isin kaleessa dhugaadha ilmi namaa tokko yoo fixee dubbate bu'aan qabu fixee dubbachuus hin barbaadu fixee dubbachuu akkan hin barbaanne bori angaruu kakootti ilmee koo likkii wajjin qabrii tokkotti qabbaramne dheeyyaadhaa ture. Fakkeenya tokkoon sii kaasaayyuu ni si'uma waa gaafadha alaabaa Itoophiyaa nama qabu gastiirraa ollaa galchaa. Wooman si gaafadhame. Na gaafadha. Waa'ee Arabaa waliin faa waan kaafte qabna. Ijoollee nama alaabaa Itoophiyaa qabu Teeslaa yookaan Sultaan Hikimaa Tiyyaa namni jiraattan nama alaabaa Itoophiyaa qabu maanee jedhu gastiirra laalaatti ollaa galchaa piraayiveetirra jira. Okay, wanta si gaafadhu kaleessa Arabaa waliin waan jettu kaafte eerumteetti maal jechuu barbaadde? Arabaa waliin ansi erge jechuudha moo? Kanaafi kanarrattis tokkoffaa irratti wanta simuu barbaadu kaleessa yeroo laayibii galtu akkaawuntii sii sana akkaawuntii fedhan galuu dandeessi garuu akkaawuntii sii sana ni ittiin kwaatarii keessatti beekuun illee hin galle akkaawuntii sii bucuudhaan galte lammaffii viidiyoo ba'uu wanti sii dhorke maanee viidiyoo balle viidiyoo ba'uu wanti sii dhorke akka kootti tuu dhibbatti qulqulluu taate akka ati teessi waan fedhe tuu ta'e siif galu tokkummaa achirratti wanta tubachuu qabdu. Arabaan immoo Arabaa waliin haasofti Araba dhugaadha hin jira kun Arabichi yoon barbaade ijoollee intini kwaatarii keessatti simmanna baluu ture jedhu nama si wajjin turte zeega mana bunaa be wallahi billahi akkuma kana rabbiin kunoo wonso barra kaa'e obboleettii kooti na bo yoo foonaadha kooti zeegaa bira kunoo uffata siyaasitti kaa'atan kana siyaasii gadi na dubbachi tokkummaa ani aari miraari keessan jira beektaa waa hedduu dubbachuun barbaadu Arabichi kunoo as jira Facebook haasa waradheen qaba garuu anaan maal jetti anis Arabiin an beeka anaan maal jetti na dhositi paaterniizii waan ta'eedhaaf intirii kooti naan jetti Araba koo san bira ture naan jetti yeroo nani alkawwai biraazariin koo nan amma siin jedhe kun paaterniizii natti meera bucuu masii ilaalee naasii rafte ilaalee rafaa keessa galee seen jala namichichaa laalu yaa habiibti arishba raqam wallahi anta ilu maalo minaame kan jedhu sana waani jechuudha wal beeku Araba sanaan jecha kana waliin dubbataa turan isii fagalu. Maal jechuudha gaalle tabba illee tabba Arabiin jetti kun maal jechuudha? Yeroo sanatti akka namichaa jechuudha wal beeku namicha sanaan bakka itti beekutti beekaanii isii jechuudha. Namicha sirran fidaa ijoollee kwaatarii dhiiran kwaatarii keessaa miidiyaa kanarra fidee jennaan quraana rabbii qabee akkanatti kakachuu hin dandeenye tokkummaa siifan fidaan dhiira direebara isii jechuudha direebara isii fuudhee bakka hojii keessaa ture. Maallaan jedhes. Mee waasi gaafa ayyee ishi galatoom. Tokkummaa mataana dhukkubaara beektaa oobariin afaaniin garaa keessaa ganna guuruu barbaada garuu of keessaa guuruun barbaadu afaa beektaa. Eeshi ati waa hunda kana beekaa waa hunda kana dhagaa fedhiin kee intala kana deeffachuudhaare. Jaalalli ishoo gaaffii bareedduu na gaafatte ilmi namaa tokko siifa galu ilmoo ofii maraatte dhee bakkeetti hin gatu. Maraatuu dhadheerumayyuu qabatee hidhataaf siifa galu siif galee tokkummaa nama jaallatu tokkos ajoome jettee bakkeetti hin gatu hin gorfattaani hin sirreeffatta maaliif dogongora eenyu an dogongoree nama dabarfate
isiidhuma wajjin dogongora namni Maali hin qabu. jaalalli qoyi? Maali jaalalli gogaan akka kanaa qoyi? Eemi qoyi? Mi'a inni jaalalli gogaan akka kanaa maali? Jaalalli gogaa jaalalli akkana gogaan fakkeenyaa fi hariiroo nama biraa waliin qabdi. Jedhaa jaalalli gogaanaa dhawurraa kooti. Maali jaalalli akkana gogu kun bishaan wayiin qabni waan jajjabu wayiin qabni waan goggogaa wayiin. Yaada bareedduu na gaafatte kanarratti deebiin siif qaba. Kaleessa usuusii yaada kanatti waan kanatti hin galin kaleessa yeroon wajjin hin jiraadhu annama sirratti dogongoree beekuudha siif agalu. Akkuma sana anis immoo maali viidiyoo banne akkuma sana tokkummaa koo anis durbaan tanatti durba fuutee ati durba fuutee isa dubbadhee ciisus bu'aa qaba. jechuudha akka qalbii ati jechuudha ayye jechuun miira kee ilaaleetanii miira kee irra dhaabbeetti gaafate ayye dubbatu maali viidiyoo bari tokkummaa koo dhiifamaa wajjiniin fu'aadee isaa wajjin haasa'iiti hojii wayii dhiisee sirra beektaa. Deeqaa kudha wayii simmintoo wayii waliin bubbukeesseen bishaanitti naqaa akka hin goonne ishii. Ayyee miyuutii godhadhuuti raqii kottu yookaan deemii rakkoon qabu. Maali viidiyoo banii isin keessummeessaa? Durba fuutee naannatti kolfite ijoolleen. Egaa fikirii isa qabe kanatti hamaadha. Hannu du'a naatii hannu waan isinitti. Intalas ta'e eenyu? Akka dhiira tokkotti jaalalli dhugaan kanan beeku kasi qabu kabaja waliif abboomamuuf wal dhaga'uu wal kabajuuf walii bitamuu jechuun abbummaa walii fudhachuu jechuudha. Sinii galee waliif bitamuu waliif abboomamuuf wal dhaga'uu jaalala biraa nama biraa waliin walitti dhufeenya aboo gurbaa ammaa kana galchaan turkii isaan hojjegee. Dhiira wal bira aanutuun akkam jaallataa jiraadhee dhiira biraa warii wal qunnamtii wayii qabdi yoo taate achumaan na keessaa bada amman owwanatti jiraadhetti. Anatti gowwaa wayii ta'ee nuuf hin beeku. Taree isintu gogaadha ta'ee isin hin beeku. Hariiroo nama biraa waliin qabdi taanaan ana jaalalli sun achi naan deemu. Isa siin eegasii dabarsite iyyuu nan beeka taanaan sammuu koo manni jeeqamu natu beeka. Isa naa wajjin jirtu miti. Jaalalli dhugaan zimmi jedhee inni bifarraa si qabu suni waan feete daladdu nama walii wajjin seeksii gootu waan feete gootu nan jaalladhaa mitti baal kun faayidaa hin qabu. Amaanyaaf Oromiffaa iseetti dubbanna. Jaalalli dhugaan yoo dhugumaan si maraachate waliif abboomamuu namni waliif abboomamaa qedeemsa keessa yoo wal dhabe isa duraa yaadatu kun jalqabaa kaatee waliif hin abboomamne. Waltumaa wana ga'e mana hidhaatti wal fiisisaa booskii wal keessa gaa asii wal ga'e mana jaazaatti wal laalaa asii wal ga'e jalqabu waan jiru jalqaba waliif abboomamuu wal kabajuu wal dhaga'uuf wal danda'uu waliif bitamuu jennaan maallaqa muun seenaa oo barattaniitu ta'e gaa kana bara seetta isiitti himaa jiraan. Kana hunda wal danda'uu wal kabajuu fi wal dhagahuun hin jiru taanaan jaalalleessa jira yoo nama kamii ta'e. Kun hin jiru taanaan jaalala maalii dhufuu danda'a? Funyaan qabadheen badan guyyaa tokko allayyaan buusa yookaan nama ofii jaalala kana jaallachuu miti dhiiseen bada jaalalachiina qabe biraan allayyaa bu'an jaalalachiina qabnaan. Jalqaba kabaja wal dhaga'uu wal danda'uu waliif abboomamuun jiraachuu danda'uudha qaba. Jaallachuuf jechuudha. Kun hin jiru taanaan akkamitti jaallatte nama bitaa mirga siin jedhu mirgaan bitaa siin jedhu hin jaallatiin obboleessu. Ansaba maaliin fuudha dhiisee jira maal seetan nama naaf abboomamu naman abboomamuuf wal danda'u wal dhaga'u ajiraatu jedheen taa'aa jiran nama kanaan fuudha jedheen taa'aa jiran kanaafan fuudha dhiisee isin rakkisaa jira namni isa mirga argachuu barbaaddan lakkoofsi koo duwwaa 998 koodii Itoophiyaatti naqadhaa duwwaa 998 99 koodii Itoophiyaa ofeeta itti naqadhaa duwwaa 998 99 nama tamir ergachuu barbaaddan viidiyoo keessa waraabaa dabarsaa kanas naa waraabdan mitiire koodii Itoophiyaati jechuudha. Jimmaa Beddellee Iluu akkasumas
Adaamaa Finfinnee lakkoofsa koo ammana dubbisuu dandeessa kunoo ilaalaan jira waan ta'eef koodii Itoophiyaati. Namicha laabbaa Itoophiyaa qabu ammaa deebisaa. Lakkoofsi keenyaa ba'uu didee waayistaappii immoo botomii teelegiraamii waan sii bahin kallattii qofan miti. Rakkoon si bira maa nama miiliyoona tokko bahee ittiin na dubbisaa miti namni. Wallisoo shawaa osoo hin taane wallisoo. Mucicha laabbaa Itoophiyaa qabu ammaa isa kuti. Nan bilbilaafi. Jaartii warra kun harkaa baddee dheen qabadhe miti laata nan bilbilaafi. Duwwaa 25 lakkoofsa koo qabadhaa. Duwwaa 25 lakkoofsa koo qabadhaa. Duwwaa 25 19 Duwwaa 25 19 98 99 99 19 Waa meeraa kan gurbichaa'e. Tokko riyaala koo 16 nyaatamee jira qaamuu waan gudii dhageessu hin deemina. Maal taateeti maaliif baate? Silkii birrii meeqa qabatta kan silkiin geemma kana gassii keessa teenyaan dhowu. Ayyoo ol baheera. Eessa ibidde azaaba jirta moo? Azaaba wal fakkaate malee. Maal akkamitti silkii deeqaa tokkotti guba sibiraa hooqee hamaan caccabee azaaba keessa jiraatte jechuuf nagaadhuma ibiddattiin hudhaabe amma gatti gubaa silkii. Ayyee gottan madafi. Ayyee. Silkiin gubee amma magasii keessa taa'e silkiin gubaa. Warri dubbisaa jirtan kunoo miiseejiin keessan dhufaara warri amma lakkoofsa qabattan. Poof dhufaara miiseejiin keessan akka ajaa'ibaatti. Ilaa Jimmaa Finfinnee Adaamaa. Tokkummaa. Oyyee. Habiibii koo isin maa dhufuu didde koye? Isin maa dhufuu didde? Bilbilli si egaa abbaa warraa qabdi isin kiristina waa inni kaa? Kiristinaatti deebiteetti inni kaani egaa heerumteetti sichi maaliifati qoy? Infakkadaa garuu akka nikaadhaan hirmuu dandeessi akka imaanotii jiraatti. Istii kana naa gaafadhu. Isa lammaffis waa'ee birrichaa edegagala himatte. Amaanotii jira keessatti amaanotii jira keessa inni kaan hin jiru bar. Inni kaan qura'aanaa bar. Kiristaana keessa qura'aan hin jiru. Quban qabdu moo? Hin jiru ni kaan kee hin jiru badeera rabbirraa iyyuu baateetti waan ta'eef ni kaan eessa jira re. Hukumii godhaa irra jetta abbaasu. Garbi ishee afaan ishee kutaadhaa na biraa. Garuu akka dheen gadarratti maaltu akka hin gaafadhetti ilaallan hin beeku rabbi watu beekaa. Rabbirraa iyyuu baatee ni kaanoo rabbiin beekan miti ni kaan kan jiraatu. Ni dhugaadha. Rabbiin ugante miti ree oo rabbirraa iyyuu baatee oo rabbiin beette miti ni kaan kan jiraatu gaayis. Tokkummaa koo wanta ammallee jaallachuudhuma sabaartaa garuu. Wannan sitti mu dhakaan cabe yoo wali dhakaan cabe si jammar wanta godhun jiru beekta anaafis rabbi qaba inshallah yoon si miidhe idumee koo likkiyaan istidaariin ummaddu garuu yoon dhugaa qabaadhe dhugumaan jaalladhee akka nama baruutta kabbaraa wajjiniin bulaa jiraadhe akka durbaatti wajjin jiraataa ture inuma nan argadha kan carraa kootiin nabu qulqullummaa hin qabaadhe. Garuu jecha isiin kaleessa jette jecha abbaa isiin na rukutee wajjiniin naayyatan kan jettes isa birrii waa'ee 500 kanas akkanaa gaafattuun barbaada. Birrii 500 sana naa dabarsee dhagayi yeroo bilbilli si hojjetetti fideenan gaafadha yeroo bilbilli si hojjetetti fideenan gaafadha. Waa'ee abbaa immoo waa'een abbaa keetii yoo dhaluma dayyuusa wayii taate malee akka qimitti waan qabatamu miti abbaan kee yoo tumesi. Dogoggorri yookaan daangaa darbee sirreessuu tumuu danda'a. Abbaan kee nama jaallatu. Soba tokkummaa abbaa kootiin bari macarrashaa bara abbaa kootiin gad deebitee bar wannan itti ani isiin laphee abbaan kee rakkoon qabu. Tumatumee abbaan kee rakkoon qabu. Isiin jedhamu bar dhiiraan isiin jedhamu bar isiin ikkoo nama kunoo haati si jiru. Anammas haadhuma ammaatti dabalee si dhageessu jechaan dubbadhu. Maqaadhaan kan isiin galabbata ittiin ibaraadhaaf. Dogoggorri jalqaba jira waan ta'e kana jettee hin jettutu dogoggorri jalqaba hin jiru ta'e. Dogoggora keessa sababati dogoggora jalqaba isin uumtaniif wal kabajuu fi waliif abboomamuuf wal dhaga'uun akkasumas bultiin keessa waan caaruu qabu waan hin taaneef jetteen abbaa keeti. Siigalee jalqaba balleessi hodhaan jalqaba ture obboleessoo. Jalqaba balleessite jechuudha.
wannan balleessu Bultiin maatiidhuma jalqaba waan badeef ani balleessine. maatiin maal diid? Nanna kannaan bari birraa Nama dhageeffadhu nama amma fakkeenyaaf dhageeffadhu. Ani fakkeenya tokko si kenna. An kun amma fuuchuu gaheera beektaa dhugaa dubbachuu fi waggaa 20 guutaan jira fuuchuu gaheera. Sababni namni fuuchuu dhiisee maaliif beektaa? Bultii caaroo hin qabne ni ijaaru jedheen ta'a. Fuudhee ka'ee aboo tokko ittiin eenyuun tokko natti dawwal. Fuudhee ka'ee bultiin diigu waan jedha qofaaf an taa'eera. Si galee fuudhee ka'ee bultii diiguu hin barbaadu. Si galee fuudhee bultii diiguu hin barbaadu. Kana gochuun maal gochuudha? Nama naaf abboomamu nama na dhaga'uu fi nama naaf bitamu anillee isaa bitamu cimsuun qaba waan kana. Jabeessuudhaan qaba jechuudha. Diigalee waan kana hin jabeessu taanaani bultiin koo na jalaa diigamaa jechuudha. Waggaa 17 barreen gadaan kabajamti. Sorry, 20 jedhee waggaa 17 barreen gadaan kabajadhe jechuudha. Waggaa 17. Amma gaafa fuudha geera 15 kaaftee hin fuute. Diigalee birrii ittiin fuudhus qaba waan nyaadhu hin qabu malee. Waan ittiin nyaadhu hin qabu malee. Enna viidiyoo bani maane viidiyoo bani. Maane mee kan isa kanaa mu dhaggeeffattee irraa fayyadamtaa qoyi. Maane miyuutii irra jirta maane. Dhufee kunoo. Miyuutii irraa baas. Azaaba jirtaati biyya zaabaa jirta biyya zaabni jirta moo bilbilli kee maayiguu beemma maatii daqiiqaa lama. Wallaadha malee biyya jiru biyya zaabaan jiru walitti dhiyoodha malee. Okay, mee ifaatti deebii akkam ifaan kee kun sirraa'uudin. Zero ampoolii habiibi. Eessa jirta Itoophiyaa jirtaati? Badoon jira malee. Okay. Maaltu baate inni ija tokko. Abdi inni ija tokko lulaaluu baabaa hin darbu. Suuraa isa keessanii kaadhu amman itti deebi'utti suuraa isa waliin kaadhu. Suuraa isa waliin kaadhu ammatti isa si waliin kaadhu. Isiidha bari isa siinii nama achi kudisiidha nama si guddisaa onni turgiishinaa jedhe. Nama siinitti naasaa turte nama kaa'e kuni kan isiinitti hin jalan jechuudha. Ilmoo qabdaati. Qoy sin agarsiisaa jechuudha tokkummaa. Waay mee waan gudii dhufa. Mee suuraa sin jiru hundayyuu nu agarsiisi sila sechi heerumteetti. Kunoo Eessa kun? tokko isa kanadha. Inni viidiyoo itti laasaa sun. Eessaa fuute kan? Kun achi jira kwaatariidha kun. Kwaatarii jira. Inni viidiyoo itti laasaa jiru si boona. Silkii keessaati. Maadanuu jira kan biraa iyyuu sitti agarsiisa oo barbaachisaa ta'e. Agarsiisuun barbaanne malee. Nama biraati bari WhatsApp irraan iyyuu intin viidiyoo waliin kana babbaramee walii ergama isa kanaan tokko. Ijoollee nama xiyyatti qabdee laal bakka suuraa isaatti waraabbataniiru. Bakka isa viidiyoo jiru isaatti xiyyatti qabanii amma poosti gochuun amma kanaan. Woy gudee wallaahi. Waanuma gudiitu jiru. Amma suuraa isa keessanii irra godhadhu ayyee miidhamtuu qaama ayi wallaahi garaana nyaatte. Annan rimadhe wallaahi. Okay. Gara yaadataa nutti darbina. Siidhuma irratti dhaamsa qabna. Yoonni turkiin nu hin dinne. Maane. Oye. Fuula kee kan akkamitti sirriitti arguu dandeenya? Mee ifaan nutti balaqqeesse fuuldura keetti fuun danda'u ifaan. Qoy bakkeen naqaa malee. Inni kunis suuraa waliin ka'ee qaba ganaa fidata suuraa inni kunis maaniinis obsaa. Amma sitti bakka hin jiru taaf godhaa gaayis. Ayi akkatti si maraachite akkatti si ammattee wallaahi garaa nu gubde ka'e. Manuma keessa si wayyaa dhiisee. Dhiisa obboleessoo manuma si wayyaa. Eessa dhaqaa jira? Mul'ata amma manni amma lafti dukkanaa'utti rakkoon qabu. Amma lafti dukkanaa'utti rakkoon qabu. Eessa jirtaat?
Eesseer Oromiyaa jedhamu. Biyya kam jirti? Xaayifii nan jira. Maal halkanii kaan lafti halkan miti xaayifii ijoollee manuu biraa halkan yoo? Lakki nu biraa ifaadhaan mallee. Ija xaayifii faa? Wala keessa halkanii nu biraa wala keessa halkanii ta'eera nu biraa. Okay. Gara yaadatti darbinu. Ishi nu biraa halkanii. Abdii deebii mee? Abdii keessa baddee deebii yeroo tokko haasaatti darbina. Ati ka warri kootu baddee jette sana moo nama biraati? Ani suma ka biraa miti maali? Qoya taa'u Tesla qoya dhumarratti waa dhaabnaa fi ataa'u dhiisi Tesla. Okay, ishi. Akka naa himtetti warri koo riyaala kuma 16 narraa nyaattee baddee raan jette. Akkasuma miti dee nan dogoggore? Laa akkasuma hin dogoggorre. Yaman irraa afaan fide waan jettu kaafte. Mee kan abdii gadda kolfisiise soorii dhiifama gidduudhaani. Akkuma tammattee wajjin turte sanatti abdiinis yoo ta'e yamamaa taate suuraa tokkoon nama agarsiisa. Rakkoon Jiraa laata suurichi? Kunoo qoy kaameraa dudduubatti deebisa. Isadha kunis isaa of hirkaa qabna suuraa waan ta'eefi jara jechuudha kunis. Okay. Maanidha jechuudha. Silaa barana haati warraas birrii nama nyaachuu eegaltanii abbaa warraas bakka jiru kana taap godhaa guys. Bakka jiru taap godhaa. Mee kallattiin ateessa dhaloonni keessaa eessa jirta? Garuma yaadaatti darbineen talallee barbaannaafani. Kanan jiraadhu xaayifii nan jiraadhaani. Bakki dhaloota kooti immoo waan asaxammaati. Gaatiraa jechuudha. Thank you. Okay. Abdiin beektaa? Abdii kana beektaa laata? Safaraa wana jedheeta. Aanaa asaxammaa ta'ee ganda shanii caamanii jedhame kiyya beekuu hin dandeenye. Okay, thank you. Saudi amma Saudi jirta miti? Saudiin jira amma. Mee maaltu si mudate? Fuudheen akkas ta'e jalqabaa kaasii maaltu si mudate? Maal taate? Mee maal barbaadda? Yaadni kee maal? Amma yaadni kan koo akkuma aggaxaamiin tala biyyaa wayitiin ijoollee walitti nu fidanii beektaa? Eessatti walitti isin fidan? Jechuun silkiidhaan maatii isiitiin tokkumaanu garuu mucaatii kanaan iddoo waliin dubbannu ijoollee walitti nu fidanii nama akkasiiti bultiidhaaf taati jedhanii natti finnaan tole jedhee qeebalee biyyarraa kaasee egaa agumaas fidee ijoolleen nu gidduu jiran hin jiru kan walitti nu fidanis. Karaa kanas Yamanittis xiqqoo dhukkubsatteetti maallaqa kanatti baasuudha. Biyyarraa kaaftee fidee garuu wantaan kana ta'eef xiyyaaraan fidde moo miila? Xiyyaara miti xiyyaara. Goma si gaafa. Miila malee xiyyaara miti. Abbaa kiyya dirqamaan na kennuuf jettee manaa badde gaafa sana achumaan indaan immoo akkasiin dhuftutti hojjedhe. Intalli ijoollee isaati? Intalleessa? Ijoolluma ganda keenyaati. Saxxammaa jechuudha? Ana saxxammaa? Ana saxxammaati. Ishi intala kana isiidhaa biyya keessa jirtu isiidhaa ana saxxammaa jirutti wal bartee eessa teessanii wal bartee? Gizee biyyaa baatu abbaa kiyya dirqamaan na kennuuf jettee godinyaa koo biratti naan godinyaa koo kunnatti dawwalee nama akkanaa nama gaariidha. Siifamee hawwee naan jedhe aayyee nan qeebala jedhee tan achumaan itti darbee kalas hordofee agasii Yaman dhuftullee Yaman irraallee agasii na dhuftullee duuka rakkadhee bakka siin rakkattetti. Eesseera godanyaan kee? Inni si biratti sun abdii suuraa kan maa godhe? Jimmaan jiranni. Okay. Jimmaan godanyaa kee birannaan godanyaan kee si dubbate abbaan dhaabaa godanyaa keeti jechuudha. Naa dubbatee achumaanii innis immoo tokkos immoo Yaman jira isaatti as ergee inni immoo achi ollatti dabarse.
Akkasitti dhuftee maallaqa karaa kanatti ba'u gaa dhiiris agatittiin dhufuun beektaa kan dhalaa immoo gaa dabliidha. Kan dhuftes immoo waggaa lama waliin jiraannee waggaa lamaan kana keessa ka daladde maatiin koo harka qalleessaati kan koo abbaa kiyya biran jirtu naan isaa gargaari gaa amma jedha jijjiirtutti dheetuman kalaas harkarra qabee ogguu jedha takka gargaartee kaatu ana maallaqa kiyya kan siidu gargaartuu kan kiyya illee tuni gaa anis waanin keessa darbe waan ta'eef ituman gargaaruu maallaqa kiyya hunda sana amman itti baase kana waa takka illee wanti naa sabden jiru akkuma nam tokkotti dalagaatti erga bakka dalagaa sanaa kaatee achuman badde. Biyyarraa kaaftee erga Suudii fiddutti maallaqa ammamitti baafte? Egaa namni warri dhiiraa namni wallaale hin jiru maallaqni kashiin kanan ittiin fide kan karaa kana birrii 8,000 kan baaraa abbaasi kaffale. Yamani kaasee agatiitti 8,000 as immoo kan dhufte immoo waan hedduu gidduu keenya jira kanan birrii itti babaase gidduu kana waa hedduu jijjira. Walumatti birriin borsaa kooti ba'e riyaala 16,000 dhaqeera. Eega dhuftee 8,000 baaftee jechuudha. Waan inni kun kana ittiin fide kun warra keeti jechuu yoo ta'e immoo kun utuu warrummaadhaan duratti itti baasee fide malee baada sanaa waan fuudhaaf ta'u tokko waa hundayyuu guuteetuman fuudhee biyyatti illee waan bitamuu qabu bitee. Okay. Eenyutu ni kaasiidhe? Abbaadhuma siiti. Isiidhaa isa yeroo ni kaasiidhe? Isiidhumaa dhufee agga'ee jechumaan wal bira dhannee jechumaan numa lammaanii wal bira jiruun kaanuu godhe abbaan. Kuma 8 eegasiin dhufte maalitti itti baafte? Maal goote 8,000 kumni 8 itti baafte? Gizee dhuftu jalqaba irratti marraa dhuftu dhukkubsatte riyaala 3,000 fixee booda sanaati marraa tokko 1,700 waan akkasii keessaa kanaan isin irraa liqeeffattee maatiidha galchite isin jira isin beekuu dandeessi. Jechuun wanta ani birrii 3,000 itti baate kun asirratti waan sana dubbachuu hin feene waan ta'eef. Si waliin hammam teesse? Waggaa 2 waliin teenye. Ilmoo argattanitti walirraa? Ilmoon arganne. Waggaa 2 booda maaltu dhalate adda ba'uuf? Wanti tokko wanti dhalate hin jiru gaafa jalqabaatiif maatii dhumatiitti afaan kana dhedheerattee jennaan dhiisi jennaan si kalasi. Siyyuuna narraabsaa kalas kan barate cufattee baate galgala gondulli bilbilu silkiinti maxluuba jedha. Innaan eegale dhabee arabaatti bilbilu abbaa kiyya dhufee kun ajjira umraa dhufee ajjira dhaqeen abbaa kiyya dubbisee dhufa sa'a tokkotti naa heeyyami jettee asii baate lamunatti hin deebine jettee arabni isin bira jirtu. Ishee sana booda osii dubbifteetti waan siin jette qabdi. Wamni siin jette hin jiru silkii cufatteetuma deemtee silkii cuma cufattee deemtee masmara siituun barbaadu argadhee guyyaa tokko akka dingataatti bilbilaan maaliif baddeen lakkan hin banne itti deebitee cuftee ijoolleetti immoo kan isin deebitee dubbattu birriin saa ganaa miti birriin saa ganaa birrii sanaan kaffalaa fi naayikuu jetti jedhan. Anatti immoo dhuftee birrii kan koo birriillee 50 illee naan hin jenne dhuftee guyyaa takka. Maqaan si maalidha? Maqaan si Adilaa Imaam jedhamti. Adilaa? Adilaa Imaam yee. Hello. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Kam jirta Adilaa fayyaa keeti? Fayyaa eenyuun? Tokkummaan jedhama. Ayyee. Jirtaa? Daragalata rabbi. Lakkoofsa kee maatii kennaa kennan. Biyyarraa jechuudha. Maatii. Ayyee. Nagaadha miti ati? Nagaa alhamdulillah. Jabaatta. Nan jabaadha galata rabbi. Hojiin akkam? Bareedu alhamdulillah. Tokkummaa miidiyaan beektaa laata? Eenan argeenya irratti olaanii irratti. Baay'ee bareedu. Nagaadha kan? Jira wallaahi. Ayyee. Hojiin akkam? Bareedu alhamdulillah.
Edesiin bilbilee yaalaan ture garuu yeroon arganne biiziin ture har'allee si bilbiluu yaalaan ture karaa feesbuukii si dubbiseen ture garuu feesbuukii illee naa erganiiru waan ta'e. Laa feesbuuka fayyadamaan jiru. Maa hin dhiibte? Feesbuuka fayyadamaan. Tiiktookii illee naaf erganiiru. Ayyee. Maaltu maal ta'e nagaan tibiyyi. Jechuun waa hundayyuu maatii kee irraan fudhe gaaqee nama keessaati. Maatii eenyuun yaani abbaa kooti moo? Jarumarraan fudhe. Faadari korramu. Garuma sana bakka dhiisi qabbaa. Ayyee. Amma maaltu jira beektaa? Waan na gaddisiise tokko wayii jira. Eenyutu si fide Suudii? Jechuun namatu si fide inni si fide sun eenyuun jechuu barbaadeetan. Kara lafaa sana eenyutu si oofe maallaqa mushawaaraa Yaman irraa sirraa. Abbaan keessi kennuuf jennaan baddee jimman turreeti. Achiin dhufee nagaa fatee achumaan akkas nama wayitu gisee sana jecha riyaalii 18 1,200 Itoophiyaati. Kumni daqiiqa. Gisee nan dhufu waggaa sadan kana riyaalii 18 1,200 Itoophiyaati. Riyaalii kumni 8,200 Itoophiyaa jettee? Gisee sana. Achumaan namatti itti sifuuchuudhaa fi naan jedhe namni akkasitti sifuudhaan naan jedhe yaa jechuun rakkoo hedduun qabaa yaa gisee sana innis hin beeka jira namni hunduu hin beeka jira garuu ani guyyaa tokkoof illee keessaa nama na gaafate itti himuu nan danda'a garuu miidiyaa irratti bahuu barbaadu. Achumaan akkasii naan jennaan lakki ani hin barbaadu karaa kanaaf hin dhaqaa jira kana kanaaf hin dhiisee gurtiirraa dhufee utuun biyyattii heerumuu barbaade seeruma dhabne akkana kanaaf hin dhaqaa jira ani heeruma hin barbaadu jedhe ayyee jedhee yamani kenee keessa dhiyoo beektee bakka karii jennaan mucaa gasiichaa wayitti na erge. Gaafa dhufee na ergu an dhukkubsadhee gisee sanatti of hin beeku jechaadha dhukkubsadhee gadhee duubis nan dadhabee tiree duubis nan dadhabee birrii bishaan kan naa qaqqabe abbaa kootee jira abbaan koos hin jira dhufuu danda'a. Achii gaafa na fide jedhu isaa fi xayyiboo nama mucaa tokko jira naa dawwale. Gaafa naa dawwaleen achumaan dhufee akkas akkasituu waan heerumaa wanti tokko hin jiraatin achumaan dhufee akkas akkas naan jedha achumaan maal itti warri dallaala sanaa yaani inni waa oolla hojiin dubbatu achumatti fedhii isaa birrii dhibba tokko naa erge fedhii isaa jechaadha. Birrii 15,000 Yamanii. Eenyutu si erge gaanni kun? Kan naa erge nama irraa na buuse kan. Dureef jennaan. Birrii 15,000 Yamanii inni riyaala 100 na erge jedhee akkuma 15,000 Yamanii malee waan haa ta'e. Jechuun karaa biraa nama natti kenne yaanii namni jiraachuu danda'a. Kana fuudhanii dhaqanii itti uffata naa bitanii waa'een heerumaa waa'een fuudha tokko hin jiru wanti midhameen mana akkana achi fayyee ka'ee kun akkas hawaalaadhaan wal dhaqaata maaltu hawaalaadhaan mucaa hosii dhaquu jira gidee sana jechuudha. Eenyu hawaalaadhaan wal geessaa jira jennaan isaatu akkas walitti geessuudhaa fi naan jedha. Achumaan ayyee ishee rakkoo qabu jedhee kennan jedhee jechaadha gaafa dura achumaan maal naan jedhee warri ijoollee na seetti jira yoo ati dhibbee namni hawaalaa qabu gaara sanatti dirqamaan heerumamaa. Dirqamaan naqamee jiru magaala sanatti. Ayyee jedheetiin dhufee eegan dhufee akkee jedhee utuun dhufee eenyuun jedhin akka inni na fuudhaa jiru natti himamee jechaadha. Achumaan innis na dawwale. Maal laan jedhe xayyiboo jennaan nama dalagatuudha inni nama dalagatuudha rakkoon qabu maalidha mala qabaala qabanan. Eegan dhufee jedhee achi dhufee arafaa waggaa sadan arafaa dhufaa yeroo kana eegan jedhee kunuunsituu soomamee kunuunsituu sana asitti soomee kunuunsituu sana soomamaa ruufee hin taane jedhe. Achiin gaafa sana inni kaa biyyatti kan warqii kan inni kaa walii galatti birrii 40,000 inni 40,000 sana beekuma soddoma akkuma kenna kun 30. Mee waa nan gabaasa qoy waan atiin